عيد ساعد جنة مسلمة هندانو قيان الراخوني قيانو قمنو قالاتا قلفتشا تكبيرتا قدسنو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota hordoftoota chaanaala Faayaa Amantaa Islaamaa, baga Rabbiin Iida Alfixrii bara 1442 isiniin ga'e jecha. Inshaallah nutis iida kana sababeeffachuudhaan sagantaalee isin biraan gahuudhaaf gabaabsine qopheeffannee dhiyaannee jirra. Inshaallah hanga xumuraatti akka nu wajji turtan kabajaa maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Keessumoonni keenyas baga Rabbiin iida baranaa kana nagayaan fayyaadhaan isiniin ga'e jecha. Inshaallah isinis waamicha keenya owwaattanii asitti nuuf argamuudhaaf maqaa Rabbiitiin isiniin galateeffannaa, jazaakumullah jechuun feena. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. Inshaallah obboleeyyan kiyya, Rabbiin soomana keenya nuun ga'ee, soomana keenya nagaan nuuf fixachiisee iida kanaan nuun ga'u waan guddaadha. Rabbiin warra soomana isaanii irraa qeebalamu Rabbiin waa godhu, warra soomana irraa fayyadamee guyyaa qiyaamaa nagaan khayriidhaan wal argu Rabbiin waa godhu jecha. Inshaallah qabxiilee takka takka kan iidaa wajjin wal qabatu keessummoota keenyaa wajjin kaasuudhaaf ni yaalla. Inshaallah dura irratti iida jechuun maalii waan jiru irratti keessummoota keenyarraa qabxii tana laaluuf yaalla. Obboleessa keenya gama Mubaarakitti zeenaas deebi'u. Iida jechuun maali islaamummaa keessatti? Waa hedduun takka islaamummaa keessatti hiikanii qabdi, waan wajjin wal qabattu qabdi. Iida jechuun islaamummaa keessatti akkam jennee ibsuu dandeenya? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hireetana yeroo duraatiif durarra gootee waan naa kenniteef hedduu galatoomi. Chaanaalli Faayaa Amantaa Islaamaatis waan kana nu yaamee nu kabajee bakka tanatti sagantaa tana qopheessuufis isallee ni galatoonfanna. Itti aansee ciida jechuun maali waan jedhu, akka Araboonni yookaan lugaa afaan Arabaa gisee dubbatan iida jee wannummaan Ibnul Arabiin hoggaa dubbatu, iida wanni jaameef waan deddeebi'u tokko san maaliif gammachuu amata amatatti kafiduu jechuudha. Amata amatatti gammachuu diin islaamaa kun waan gammachuu hin qabne, waan nama kanan taphachiifne, kanuma ibaadaa qofa osoo hin ta'in ibaadaan gammachuu wajjin wal qabattis ni jirti. Yookaanis baatii takka guutuu Rabbii keenya osoo gabbarruu qoonqoo irraa Rabbiif jenneef qabnee turre, yeroo qoonqoo sanitti itti deebinee shukurii Rabbiif itti galchinuudha. Akka biraatti akka keenyaatti hoggaan ilaalu, iida jechuun alhamdulillahi rabbil aalamiin ibaadaa gammachuu isliminnaa daangaa qabdu wajjin ilmi namaa kun itti wal qunnamee, itti gammadee, taphatee, shari'aa daangaa irratti deemee wajjin iida itti dabarsinu haala bareedaa tokko haa qabu jedheeti yaada. Daqiiqaanis daqiiqaa 2 waan taateef asuma irratti hin gabaabsa, obboleeyyan keetiin haa dabartu. Inshaallah obboleessa keenya Mubaarak, jazaakumullahu khayran jenna. Iida jechuun akkuma ati jetteetti waan deddeebi'ee dhufu kan keessaafuu uummata musliimaa keessatti gammachuudhaaf namni eega soomana dabarfatee booda, nyaataa wajjin wal dhabe booda kan daangaa islaamummaatiin kabaju jechuun iida jechuun islaamaa keessatti sadarkaa guddaa qaba. Obboleessi keenya Araarsoomee waan kana irratti maal dabalame inshaallah? بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Galatoomii, dhugaadha, obboleessa keenyalleen waa'ee iidaarraa takkaa fi lama mubaara nuuf dhufee jira. Dhugaadha, iida jechuun guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuu tahee kan iida namni eega soomana fixate akkuma inni jedhe wal harku sanitti tahee, iida kana soomana kana namuu masgiida yookaan iddoo isaatti eega fixatee booda iddoo guddoo takkatti bal'ina keessan kan wal arku jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo meedaa ta'us kan namni gammachuudhaan walitti dhufee iida kana dabarfatu jechuudha. Inni san karaa shari'aatiin akkasitti ilaalama. Gidee amma akka keenyaan laallu, yeroodhaa inni kun dhufe gammachuu namni kun kaa iidaa dhufe jaamee eega soomanni keenya soomana hiikannee booda iida gammachuu kan haa waliin ibsannee akkasitti iida gidee inni kun kaa namni hedduu kanaan wal agartaa, kan namata hedduu wal rakkine kanaan dhufa, inni kun akkana dabaree dhufuunsaa iida gammachuu jedhameeti ibsamaa jechuudha. Tana akkumaan dabalataan obboleessa kiyya waan fixee jiruuf. Kanuma kan inni irraa qabu. Jazakumullahu khairan obboleeyyan kiyya lameenuu isiniin galateeffadha maqaa Rabbiitiin. Inshaallah akka obboleeyyan hordoftoota keenya akka obboleeyyan kiyya ibsanitti iida jechuun waan namni muslimaa tokko daangaa islaamummaatiin itti bashannanee rabbii isaa gabbaruu jechuudha. Alhamdulillah isaanis sirriitti nuuf ibsan jeetii yaala. Inshaallah inni akkuma jaamitti akkaataa itti dabarsanii jira. Akkaataa islaamummaan itti dabarsuu qabnu kan keessa jira. Kanaaf iida kana haala kamiin dabarsuu qabnaa waan jiru qabxii tanarratti inshaallah gabaabsee obboleessa keenya Abdurrauf waan kanarratti gabaabsee waa irraa fudhannaa. Ammoo sagantaa teenya inshaallah feesbuukaan akkasumatti ammas instaagiraamaan yuutuubaan nu harkachuu dandeessanii subscribe godhuun hin irraanfatina. Kanaaf wantoota adda addaa waan isin barsiisu waan isin bashannansiisu chaanala kanarratti gadhiifama waan ta'eef inshaallah waliifis dabarsitanii khayrii kana qoodachuu hin dagatinaa jechuu asumaan isiniif dabarsina. Obboleessa keenya Abdurraafitti gizeen as deebi'e iida kana akkaataa islaamummaatiin haala kamiin dabarsuu qaba? Gaaffii bareedaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Egaa arraan tana kun egaa inshaallah guyyaa iidaatiin as geenyee gammachuu tanaan alhamdulillah soomaa irraa nagayaan baanee asitti deebine kunoo nuti illee akkana gammachuu teenya waliin gaggeessu jirra. Inshaallah anis mee gaaffii obboleessi kiyya na gaafate yeroon deebisu akkamitti iida kana dabarsuu qabnaa jedha. Nuti hawaasni muslimaa daangaa nu kaayame qabna yeroonii fi iida goonus ibaadaa teenya keessattis jechuudha. Akka daangaa rabbiin nu kaaya kana hin dabarreef waan amantaan teenya nu ajaju yoo ilaalle yeroo ammaan tanaa namni baadiyyaas fudhadhu akka magaalattis baatii silaa akka ajaa'iba baatii kabajamtuu keessaa achi baheeti yeroo ammaa iidni tahu muuziqaa yeroo san eegala. Dhalaa fi dhiirtii wal keessa taa'u yeroo san eegala. Barcaan innumaa yeroo biraan jirre guyyaa iidaa sadeen san akka ajaa'ibatti dhalaa dhiirtii wal keessa teessee geggeessiti akka baadiyyaa yoo fudhannes. Magaalaa yoo fudhannes namni yeruma sanii innumaa makiinaa kireeffachuun tahu haala garagaraatti wal qabatee karaa makiinaarra hoteela garagaraa deemee teessoo garagaraa dhaqee bakka silaa qaalii hoteela qabeenya yeroo qisaas godhutu qabeenya rabbiin qisaas hin godhin haa jiru qabeenya bakka garagaratti qisaas godhanii fixan. Akkasuma warri baadiyyaattis yoo fudhatte haaluma akkanaa kanatti innumaa waan amantaa keessatti hin eegamne soomana baatii bareeduun achi dabarsanii wal keessa ta'anii ammaas maaltu jira galgala yeroo barcaa guyyaatti oolan galgala dibbee garagaraatiin muuziqaadhaan tapha sirbaa godhanii haala kanatti dabarsan. Garuu amantaan teenya waan kana nu jechuudha. Nuti baatii kabajamtu irraa eegachi baaneefu maaliif waan hamaa sheexaanaa dalagaa sheexaanaa kanatti seena. Kun waan amantaa keessatti nurraa amantaa keessatti dhorkaati gonkumaa hin ta'u. Baatii ibaadaa keessa rabbi zakkaran keessa dabarre akkasuma inninis zikrima keessa godhama takbiirtaa keessa godhama fira keessa ziyaarta haala kanarra firee faa ziyaaruudhaan dabarsuu namni haala qabu malee ifii walitti dhufee shabaabaa fi shamarran walitti dhufanii waan haraam irratti keessa gaggeessuun baay'ee kana keessatti akka hin danda'amne jechuun inshaallah haala kanaa kana keessatti dabarsuun qabanii haala amantaan teenya ittiin ajajje tasbiihaa godhuudhaan fira isaanii ziyaaruudhaan haala kana kanarratti ammallee qabeenya keessatti qisaas godhuu qaban qiyaasa maallaqa qiyaasa itti fayyadaman qabaachuu qaban namni yeroo tana keessa qisaas godha beekta wanni kunis akka hin tahamne inshaallah miskiina garagaraa faa gargaaruudhaan ziyaaraa akkasii akkasii godhuudhaan inshaallah haala kanaan dabarsuu qabanii jedhan. Kanaafuu yeroo ammaa wanni barame hedduudha. Namni baatii Ramadaanaa haala gaariin dabarseet waan hin taane waan rabbi dallansiisu waan daangaa islaamummaa irraa nama baasu iida kana qeebala. Kun hundi waan islaamummaan irraa dhorkitu waan amantiin keenya irraa dhorkitu. Bashannanan dhorkitu garuu akkaataa itti kabajuu qabnuti iida kana akkaataa itti kabajuu qabnutu jira. Akka amma obboleessa keenya nu kaasetti jechuudha. Inshaallah mee kanarratti obboleessa keenya Luqmaan maal jettame haala kamiin dabarsuu qabna waan jiru irratti. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jalqaba irratti bakka guyyaa har'aatiin nu gahee soomana keenyas rabbi nurraa haa qeebalu jecha taa'umsa kanaan baga rabbii walitti nu qabee tanaafuu wanni jechuu barbaanne inni muslimni sadii qaba akka iida fitriitii kan adahaadha torbaan keessa ammas iida jummaati. Amatarraa lama qaba muslimni shari'aan kan nu keessa jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aan kana keessatti muslimni iida akkamitti dabarsuu qabaadha gaafiin. Kanaaf muslimni eega soomana nagaan hiikee booda dirree iidaa dhaqaa dirree iidaa eega fixatee booda takka firasaa gaafataa yatiima gargaaraa miskiina bira dhaabbata mana hidhaallee mana hospitaalallee dhaqee gaggaafate jechuudha. Ammas zikrii adda addaatiin dabarsa. Bashannana iida jechuun waan kana malee haala itti darbanii daangaa rabbii dabarsanii miti. Shari'aan keenya daangaa hunda lafa kaa'ee jira. Akkaataa iidatti gaggeeffannu, akkaataa itti gammachuu gaggeeffannu, gaddallee hangatti ibsannu shari'aan lafa keessee jirti. Kanaafuu iida kana akkaataan itti dabarsinu zikrii fi yatiima bira dhaabbachuu, miskiina nyaachisuu kanaani malee gammachuu keenya kan nuti warri waa qabu warra waan qabne bira gargaaruudha. Warri fayyaa qabu warra fayyaa hin qabne deemee jajjabeessuudha. Sadarkaa isaan dhaqanii iida san nama iida sanfaa salaatuu hin dandeenye meeqa jira. Sanfaa dhaqanii hamilee jajjabeessuudha. Manguddoo dhukkubsataa fi warra mana hidhaa jiran dhaqanii gaggaafachuudhaan iida kana dabarsuun shari'aa keessatti barbaachisaadha. Kanaafuu yeroon gabaabduu waan taateef gaaffii biratti walitti deemna. Jazaakumullahu khairan waan gaarii naaf kaaftanii keessaafuu wanni isin naa tuqxan waan takka takka yeroo ammaa namni nama ziyaaruu kanan beeku hedduu nama yatiima ziyaaruu fira ziyaaruu maallaqa namni guyyaa san qabu waan hin taaneef fixa malee hospitaala dhagee nama dhukkubsate nama gizee nuti iida kana goonu ka iida kana dadhabee cinqii itti jiru jira. Waan kana immoo waan nama dura arkeerraa wallahi warra akka yatiimaa kana nama guyyaa san isaan ziyaaru jechuun gammachuu isaanii san rabbiin waa meeqa akka namaa godhu Allahu alam isumaa beeka. Jechuun warra waan kana dalaguutu beeka kana fakkaata warra guyyaa kana nuti waan nyaanneetuma quufnee waan adda addaatti yeroo dabarsinu warra waan nyaatan kana fudhatee nama rakkataa bira dhaqu hedduutu jira. Jara sana amma nurra gammachuu qaban. Iiduma sanuu warri lazzaatti godhu ani isaan na fakkaata. Jechuun gammachuu san nuti duraanuu bar namni bashannana keessa jiru nuti irra guddaan namaa bar bashannanuma yeroo hunda. Garuu jarri kun sommana san fixatee gisee isaanii wajjin bashannanee gammadu. Isaanin nu daran gammadan fakkaata. Kanaaf yaanni isaan mana fakkaata jechuun iida kana fira ziyaaruu ta'uu danda'a. Akka gaafa ijoolleetti Qaqaliiti. Namni hanqalii jedhama garuu namni kun eeguu guddatee guyyaa tolfatee ziyaaraa waan adda addaa kanaan dabarsuutu irra wayyaa fakkaata waan akkasii. Soomanaa Rabbiin wanni soomana fardii godheef beela hiyyeessi yookaan miskiinni amata guutuu umrii isaatti jiru qabaataanis warri waa qabuus akka arkuufi. Iidallee wanni itti bashannanan namni qabu huccuu ijoollee bitee ijoollee gammachiisa. Kan qabne kun takka yoo namni walitti bubuusee biteef waan gammachuuti yookaan ammoo huccuma dur miicaan yoo dheeyxee gaafattee takka huccuu san bitte hangam takka gammada namni kun. Kanaaf iida jechuun waliin malee kan kophaatii miti. Ilmaan keenya irraa ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf ilmaan keenya gaafa huccuun bitamuuf akkamitti akka gammadan ilmaan keenya ta'aniiti. Namni biraa fa'aa ijoollee yataamaa fa'aa ijoollee rakkattuu fa'aa ajirii maleettuu gammachuun nuti argannu iida dhugaa san nu fakkaachisa na fakkaata. Kanaaf haala kanaan dabarsuutu irra caalaa waa hedduu jira sanirra nuti akka uummata musliimaatti yoo waan takka takka laallees karaa rabbiin itti jee kabajuun gammachuu namaa kana karri biraa waa hedduu darara nama fida. Kanaaf haala kanaan kabajuutu irra caala na fakkaata warra akkasitti kabajuu rabbiin waa godhu. Inshaallah hordoftoota kabajamtoota hordoftoota chaanala faaya amantii islaamaa nu wajjin jiraachuu keessaniif jazaakallah isiniin jecha boqonnaa gabaabduu booda walitti deebina. Hangasutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. عيد ساعد جنة مسلمة هندانو قيان أراخوني قيانو قمنو قالاتا قلفتشا تكبيرتا قدسنو. Kabajamtoota hordoftoota chaanala faaya amantii islaamaa irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Boqonnaa gabaabduu booda wal agarree jirra. Inshaallah sagantaan har'aa iidaan sababeeffachuudhaan wantoota iidaa wajjin wal qabatan qabxiilee takka takka obboleeyyan kiyyaa wajjin ilaalaa jirra. Inshaallah boqonnaan duratti iida jechuun maali? Haala kamiin dabarsuu qabnaa? Waan jiru jirra. Waanuma kanarratti waan gabaabduu takka akkanaa iidaa ta'uu hin barbaadu. Akkaataa itti dabarsinu ilaallee jirra. Garuu akkuma itti dabarsu kanarratti waan adda addaa waan akkaataa amantiitti illee gaarii hin taane hedduu takkaa jira. Inshaallah mee waan kanarraa gabaabsinee maal maalirraa if eeguu qabna? Jechuun guyyaa iidaa kana sheexaaniinis ni hiikamaa mire guyyaa kana dalagate sheexaanni. Kanaaf soomana keenya akkana duraan balleessineef akkamitti isa kana injifannee maal faarraa if eeguu qabnaa waan jiru mee qabxii takka takka ilaallu bilisa keenya mubaarakittiin deebi'a. Mee waan kanarratti maalirraa of eeguu qabna waan takka takka? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gaafiin ati na gaafatte bareedaadha. Garuu namni dhugillee namaan hin jettanii warri sagantaa tana hordofos yoo jiraatte nyaachaa dhugaatuma. Inshaallah. Isinis Bismillah. Akkasitti gaafiin obboleessi kiyya na gaafate bareedaadha. Iidni kun iida gammachuu, iida jaalalaa, iida miskiinaa fi haqabuus wajji nyaatee wajji dhugu ta'uu wajji iida zikrii itti godhanii fixrii miskiinaaf kennanii gammachuudhaan itti dabarsan. Gammachuun kun hundi osoo jiruu wanni irraa of eeganuu ni jiraayii waan yoo hajaamu taate, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dirree iidaatti hoggaa bahan dhalaallee teheedii qabdu ta mana keessaan baane nama hedduu tokko akka dirreetti baana ajajee jira. Gaafuma san intalti takka nabiin alayhi salaatu wassalaam, gariin keenya hijaaba hin qabnu, waan itti sattarannu akkamii jennaani, obboleettii teessanirraa fudhadhaa jechuudhaan ajaje. Duuba dhalaa tana Rabbiin hogguma uumuu faaya godhee uume. Zuyyina linnaasii hoggaa jee ziinaa keessa seenti jan dhalaan. Qaamummaan isii kun laalchi isii laaltu ziina waan bareedurraa. Dhalaan saniifuu iidatti hoggaa baatu guyyaa san sattarattee akka namni ija gamasii hin laalle, hin hamillee, hin kajeellee ta'uu qabdi. Hadiisa tokko keessa nabiin alayhi salaatu wasallam huccuun gama iidaatiin baatu huccuu haariyaa osoo hin ta'in huccuu duraanii osoo taate irra jaalatamaadha jechuu jira. Hoggaan akkana jogaa dhalaa hundan baanu, dhalaa ballaqdee amata 15 dabarte gizee dirree iidaatti baatu sassattaramtee akka waa tokko waliin agarree ta'uu qaba. Dirree keenyaas akkuma agartanitti dirree xiqqishoo qabna. Dirree sanatti dhalaa fi dhiirtinis hedduu waan walitti dhiyaataniif sattarannee haa deemnu. Ammaas dhalaan dirreetti hoggaa baatu dhalaan shittoo dibattee dhufuun qabdu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hangam feete bashannanuus yoo kaayyamu taate, dhalaan takka yoo shittoo dibatte akka intaloo zinaa godhu jirtuuti je'eeti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam irraa nu baqachiisee jira. Dhalaan dirreetti hoggaa baatu bahuu qabna tokko osoo nafin, xiqqaa guddaa ta'eetii qabdu tokko tokkummaa keenya, guddina keenya, humna keenya, jabeenya keenya agarsiisuu qabna jechuudha. Walaakin garuu dhalaan adabaan, dhiirtiinis akka ittiin shaakalamneen naamusa qabaattee osoo shittoon dibati bareedina sii dirreetti osoo hin baasin dhalaan takka akkana bahuu qabdi. Irra hedduun dhalaadhaa bareedina ifirra hojjisanii dhiiraan akka shaakalaman ta'uu qaba, kun dhoorka waan akkanaa godhuun qabu. Halamadaa wanni irraa ufeen yoo jiraate, guyyaa iidaa kana keessatti qumaara adda addaa dhufu. Maallaqaan qumaara taphatan hedduu jira. Taphni halaal shari'aa keessa guutu wayi hanga qaba. Ha qumaaraa maallaqa itti ol nyaatanii guyyaa ifiifuu gammachuu keessa maallaqa ol nyaatanii wal tuman ammas achumatti. Egaa maaliif narraa nyaatteen gaafii dhufa? Rabshaa biraa ol kaa'e. Rabshaa biraa ol keessa. Taphni nuti taphannu san kanu kana gammachiisee nama kana miine ta'uu qaba. Ha maallaqa irraa wal nyaatanii balaa keessa nama buufne, taphni qumaarri namni maallaqa inni nigdiidhaaf achi taa'aara. Dalagaa banateeti dukkaana guyyaa iidaa jedhanii. Dukkaana guyyaa iidaatiif banateeti koottaa ja'a. Gawwaan kiyya achi dhaqeeti qumaara sii taphatee maallaqa fixee qullaa gala. Qumaara akkanarraa if eeguu qaba. Diin keenya diin gammachuuti malee guyyaa maallaqni nu keessaa dhumee ammaas yaadaan itti guutamnu miti. Kasadaffaadhaan ammaas wanni irraa of eeguu qabnu, guyyaa iidaa kana halkan iidaa namni qaaxiraa buleeti salaata iidaatiif ka'uu hin danda'u. Zuurii sin salaatu kan warra qaaxiraati isa. Warra qaaxiraatu salaata akkasitti dabarsa. Halamadaa ta'uu akkan guyyaa iidaa guyyaa bashannanaati, guyyaa shaashaati, hundi ciqilfatee taa'ee salaata guyyaa san niyyaan salaata irra hedduu. Niyyumaan salaata malee masgida hin dhufan. Irra hedduu guyyaa iidaa lala. Guyyuma sheexaantichi hiikamee irraa eegalee warra guyyaan tokko tokkuma har'a shaa godhi basha godhi numa qamaa taa'ee. Taa'ee saayiba taa'aaf jechuudha. Azaanni maskiidaa azaan inni noo isa asii niyyaan dhawuu dhawuu dhawu booda jammi godhan ammasis yoo fedhan. Eessa godhan? Mana godhaa bara. Silaa shari'aan guyyaa tokko tokko uzrii malee guyyaa jammii itti namaa godhus yoo jiraate, kun ka fedhii irratti hirkatee godhu, gandii shari'aan hayyamtu sana osoo hin ta'in fuudheetuma walirra dheessii salaata. Guyyuma sanarraa sheexaanni isa seena, salaanni amma booda maskiidaa bahee bahee mana gala, salaata dhiisutti achi deema. Guyyaa san hoggaa teenyu saahiba ibaadaa hin qabne, diin hin qabne hojii adda fagaachuu qabna abada laabiti. Jechuun guyyaa san si injifannaan sheexaanni kuttee jechuudha. Kuttee jechuudha. Saahiba ammaa sikka akkasii godhu. Saahiba filadhu. Eeqa saahiba keeti ka jannata si naqulle, saahiba keeti ka ibiddatti harkisee si naqulle. Guyyaa san saahiba gaarii ilaallannee saahiba sanii wajji teenyee warra ibaadaa nu yaadachiisan. Nama bara hoggaa kanatti isa laaltu zikrii subhaanallah subhaanallah yaadattu jira. Saahiba duraanii hoggaa akkana agartu. Kalma duraa san intalma si yaadachiisu jiran. Ifirraa fagaachuu qabdu maal taate? Bootaa hojii dabarsitan sana. Bootaa san si yaadachiisa obboleessa. Irraa fagaachuu qabna saahiba nama zikrii yaadachiisu. Hoggaa isaa agarte quraanuma. Hoggaa isaa nama tokko tokko wallaahi hedduun beeku. Isuma giseen arkeen subhaanallah ijaa barkan hin gisee guddaa irraanfadhee jiru. Kan intala si yaadachiisu. Kanaaf bara saahibu saahibu. Wallaahi. Yookaan guyyaa akhiraa guyyaa harkatti ciniinanii osoo inni obboleessa kana saahiba godhachuu baadhe khasaareeti ibidda sina yeroon itti bashannanu xiqqisho goruu guyyaan san hoggaa dabre bashannana sun qabatte yoo gaafatte mi'aan san keessa ni jirti ni dabarti walaakin rabbi biratti wanni ati dabarsite barreeffamtee sii ta'e sadiifuu waan fofokkotaa hamaa waan rabbiin hin feene salaata dabarsuu salaatatti taphachuu waqtii illee dabarsuu hin qabu imaanni baatii guutuu lafa abaanii namni tokko jijjiiramuudhaaf torban takka guyyaa 25 isa barbaachisa yaa jijjiiramuudha. Baatii takka guutuu imaanni nuti deemnu guyyaa tokko yoo nu biraa deeme khasaara. Nama meeqaa jira nama guyyuma tokkichaa maasiyaa dalageetti khaatimaan isaa baddee du'u jira. Guyyaa tokkichaa inni seenetti sii maasiyaarra jiru yoo rabbi si fudhate rabbii keetiin maal jettaan hongoodha warra waan rabbiin hin feene guyyaa itatti irraa fagaatu rabbiin nu haa godhu jechaatiin sagantaa yookaanis gaafii asumarra gabaabsaa. Obboleeyyan kiyyaaf taphata. Jazakumullahu khairan waa'ee dubbate jechuun wanni silaa dubbatan hedduudha. Sa'aatu nu gabaabata. Wanni guyyaa san hedduu yeroo ammaa shabaabni keessaa fuudhu uummata namni gurguddaan hedduu rakkoon qabu guyyaa san. Walaaltan abbootii wal ziyaaran malee hedduun qaban. Garuu waan shabaaba irraa takka takka mul'atu waan akka mul'atu obboleessa keenya kaasee inshallah mee obboleessa keenya waan kanarratti waan dabaltu yoo jiraate. Dhugaadha. Waa'ee iida kana keessatti dabarsuu hin qabnerraa haala kamiin akkamitti waan hin taane hamtuurraa of eeguu qabna waan jiru takkaaf lama obboleessi keenya Mubaarak dubbatee ture. Anillee kanumatti aansuudhaan waa'uma kanarratti takkaa lama wanni itti da'u fedhu. Ammaan tana gaa inni dhufe jennee waan hin taane seenuun dhorkaadha. Fakkeenyaaf amma yeroo soomanaa kana gidee agartu Mubaarak wanna faa baajaajiin faa waan raayyaa minaam itti banatamee deema. Amma gidee amma so inni be boruma eegalta guyyuma kana eegalti be. Tapha Muuziqaan sheexaanaa jechuu keeti. Muuziqaa kana seenanii amma olii arrumarraa itti banatan kaa dibbee fi maarree waa hundaa'u jechuudha. Muuziqaa kana itti banatanii wanni kanaatis baajaajis nama haa amma fidanii if cinaa kaa'anii arra iide jedhanii bashannana akkuma inni reeffatan makiinaa kireeffachuu waanuma hundaa. Bakka fidanii if cinaa kaa'anii taphni isin jira bashannana jaan siigalee ogidee jan obboleettii ni jira kana hundarraa of eeggachuunis dirqama ta'uu qabaa jechuu fedheeti. Akkasuma ammallee tan biraa humna teenyaa oli deemuun dhorkaadha. Fakkeenyaaf gideen jiru. Ati hawaanuma dandeessu irratti waan takka hojjetta malee saahiba kee yoo kan biraa ka qabaatu taate qabaataa yoo ta'e takka ammoo ka baasu ta'e humna teetirra deemu qisaas maallaqa qisaas ta'uu hin qabu. Wanni ati silaa waa hedduurra baaftee gootu san yatiimaa fi fira keetii yoo gargaarte guyyaa san keessatti sadarkaa guddaadha qaba. Kanaafuu waan hin taanettis maallaqa keenya baasurraa of eeggachuun dirqama. Tana ammallee gama biraatiin guyyaa fakkeenyaaf iidaa kana qamaa wallee galgala waq jennee karan taane dabarsuunis dhorkaadha. Boota akkasii haanu hundi walumaan beeyna keessa dabarree isaanirra wayyaa taanee himutti hin jirru beekaa. Galgala daddamnee qarree sheexaanaa gubbaatti. Iyyaamuu qabnu. Akkasiin jaatan itti iddoo fedhee tabiraatiif obboleeyyan kiyyaa fi nambisa. Waa'ee shabaaba akkasuu jira malee warra biraas ilmaan kana gadhiisanii hanqalii jaanii amma akka obboleessa keenya kaasetti qumarri kajoolleettis qophaa'anii jiru. Beekama. Warrumaan maallaqa itti kannaa beeku. Baankeerii faadha. Baankeerii xamaashaa maal guyyaa akka iidaatti ni beektanii warri dukkaanaa kunis irra guddaan namaa. Xamaashaa gattee tana fa'a manguddoo jala darbaniiti manguddoo turriifattee. Walaa bakka kanatti waan hedduu jira. Jechuun waan ijaan agarre hedduu jira. Manguddoo fa'a sijaaraa warra dhugu fa'a sijaaraa keessa naqaa. Tafannan. Sijaaraa. Waa hedduu takkaa jira. Kun amma shabaaba kaasuu jirra malee warra biraas wanni akkanaa ni jira. Akkana, sirrii. Isaaf amma ijoollee dhalaa fa'a waan hin taane diddibanii. Amma waa inni haasofnee jenne waa hedduu jira. San. Fakkeenyaaf Namarraa meeshaa deebitee jiisummaa nuuf babbareechan. Ajaa'iba. san waan takkaa jira beektanii. Hayyee. Amma barcaan guyyaa kana hin taane yoom taatee? Amma jimaanis guyyaa san ni beektan ka'a. Jechuun barcaan guyyaa kana hin taane akkami akka reefu jennetti bar wanni kun ibaadaadha. Sirrii. Hatta meedaa gisee dhaqan silaa iida gisee dhaqanuu bar salaatu jechuun bar ibaadaadha. Waan reefu obboleessa kiyya kaas keessaafuu yeroo ammaa namni meedaa dhaqee yoo footoo Kaan. kaasee laasii yamaa ijoollee fakkeenyaaf amma warra shamarran biratti wanni kun sataruu jechuun kitaabni hedduu gisee dubbatu dhalaan numaa'uu huccuu miti dullatti bahuu qaba faa jaanii. Dooniyyaa fa'aa uffattee. Jechuun huccuu dalagaatiin bahuu qabdi. Nama daangaatti godhuu qabdi. Maaliif waan hedduus akkaas. Fitnaa sodaa fi malee isii tana miidhuufiini. Kana waan ta'eef guyyaa keessaafuu shamarran keenya biran wanni diddibatamu hijaabni amma uffatamus hedduu wanta nama yaama ikhtilaaxaa jira. Hedduu. Fatanaa hedduutu akkaa jira. Guyyaa idaatiin akkana jechuun immoo rabbi bira hedduu wanni kun xiqqoo nama qaanfachiisan fakkaata. Rabbi qaanfachuun hedduu barbaachisaa jechuudha. Waan takka waan irratti ida'amee jira. Hayyee. Halaakni guyyaa iidaa amma fakkeenya qoonqoo fa'aa jira. Namni waan baatii tanan nyaatiin fa'aa garagalchee guyyaa iidaa. طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف بوصف فرحته في كلامي الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف بوصف فرحته في كلامي دم السعد بالعيد يسرد جواده بلغها لي عيد وفي سلامي دم السعد بالعيد يسرد جواده بلغها لي عيد وفي سلامي وفي سلامي وفي سلامي وداني دن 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 وداني دانا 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 داني دانا داني دانا يا عيد يا عيد الفرح. Nyaachaa jira. Bashannana gisee illee namni Gaafii achi. Yoo fedhe. Inshallah hordoftoota keenya kanaafuu wantoota kanarraa if eeguu qabna. Keessaafuu baatii guutuu formaat waan jaansan. Sheexaanii guyyaa tokko formaat nama jalaa godhuu danda'a waan ta'eef wantoota akkanaa akka jaabetti haalli itti dabarsuu qabnu miskiina gargaaruudhaan yataamaa gargaaruudhaan dhukkubsataa gaafachuudhaan kana ibaadaan iidaa jechuun akka rabbiin subhaanahu wa ta'ala ramadaana keenya illee nurraa qeebalee kaatimaa nu bareechuuf jechuudha. Wanni kana malee jiru garuu wanni kun aadaa uummata nurraa hin taane fudhatanii ni beektanii uummanni ayyaana gaafa jaamu ilaala dhugaatii fi bashannana jaanii waan hin taane fasaanni guyyaa san dhalatu waan gurguddaadha. Akkuma Rasuulli jedhu sallallahu alaihi wasallam Yahudaa fi Nasaaraa jala deemuu teessanii wanni jiru iida irrattis ni agarra jechuun mee abbootii keenya yoo gaafanne bara. Iiddii akkaataa itti kabajamu yoo gaafanne wal ziyaaruma dubbatan isaa wal gargaaru wal ziyaaru. Wanni nuti yeroo hedduu shabaaba irraa mul'atu garuu waan nu hin fakkaanne waan ta'eef inshaallah kanarraa eegamuu qabna jechuufi obboleeyyan kiyya kan hordofaa jirtan sagantaa ciida bara 1442ti waan nu hordofu jirtaniif jazaakumullahu jecha inshaallah ammas hanga raawwannutti nu wajjin turuuf yaala nu duraan dadhabina isinin jenna inshaallah akkumaan isinin jeetti chaanala keenya faaya amantaa islaamaa karaa adda addaatiin feesbuukaan telegiraamaan akkasumatti yuutuubiin waan adda addaa irraa argachuu dandeenya waan barnoota kan waan adda addaa irraa argachuu dandeenya inshaallah waliifis sheer godhuu hin dagatina jecha isaanii dheeressin fakkaata boqonnaa gabaabduu booda walitti deebina hangasitti assalaamu alaikum warahmatullahi.